Kaayyoon Adda Bilisummaa Oromoo bilisummaadha. Addi Bilisummaa Oromoo immoo kaayaa Oromoo hundaati. Waanan miseensa Adda Bilisummaa Oromoo ta'eefan ol jedhee isin dura dhaabbadha. Namni ani asitti argu kun irra guddaan ilmaan kiyya. Akka abbaan ilmaansaa waa gorsuuttan waa isinitti hima. Oromoon guddaa ta'ee uumamuu namatu nu tolche miti, waaqatu guddaa godhee nu uume. Kanaaf hanga dhugaan uummata kanaa bakka itti deebi'utti uummata kana qofaatu nagaa dhaba otoo hin ta'iin sabaa fi sablammiin Itoophiyaa keessa jiran dabalatee biyyooti gaanfa Afrikaa nagaan argatan. Nagaa fi dhugaan halkan tokkoof illee adda baatee buluu hin dandeessu. Faashisti Minilik irraa eegalee Oromoo haga mootummaa har'aatti mootummaan hundi qawwee hiiksiseera. Garuu nagaa gaanfa Afrikaatti fiduu hin dandeenye. Furmaanni nagaa argamsiisuu gaanfa Afrikaa Oromoo dhugaa isaatti deebisuudha. Dhugaa lafti mirgii fi gumaan hin dulloomtu. Bara baraa haaraadha. Akka Jaal Abdii Raggaasaa jedhan jagnummaa isa karaa nagaas isa karaa biraas sodaa itti hin qabnu. Nagaadhaan qabsaa'uun obsaa fi jagnummaa gaafata. Nagaadhaan qabsoofnee himimmaan harmee keenyaaf abbaa keenyaa obbolaa keenyaa haquuf wanneen sana dura ta'uu qabantu jiran. Biyyi Oromiyaa nagaa fi tasgabbii argachuu qabdi. Mootummaan waraana Oromiyaa irratti labse atattamaan dhaabuu qaba. Kana ka jennuuf kana ka jennuuf eenyu caalaa lola waan sodaannuuf miti. Nagaan waan nu barbaachisuuf. Nagaan nu qofaa miti, ilma namaa hunda waan barbaachisuuf. Nagaa malee badhaadhinni hin jiru. Nagaa malee guddinni hin jiru. Filmaati kuni godhamee karaa nagaa abbaa Oromoon filate mootummaa ta'uu baannaan, akka amma jiru kanatti lolli kun itti fufa taanaan, tuttuqaan Oromootti baay'ata taanaan, Oromiyaan biyya ishee declare godhachuuf dirqamti. Falli inni dhumaa isa sana ta'a. Kan biraa waan isinitti dhaammadhu isinitti himu, ilmoon koo dhaggeeffadha. Addi Bilisummaa Oromoo amantaa kamiifuu hin loogu. Amantaa hunda kabaja. Hini kunuunsa, inni qananiisa. Hini eega. Maqaa amantaatiin lafa Oromoo saamuun dhaabbachuu qaba. Amantaa ilmaan Oromoo hiyyeessa qotee bulaa lafarraa dhiibee dhiiga boossisu amantaadha jedhee hin fudhannu nuti. Waaqayyo ilmaan Oromoo boossisus hin beeknu. Rabbi ilmaan Oromoo boossisus quba hin qabnu. Amantaadha jennees hin fudhannu. Amantaa akka Qees Oniismoos faa godhan, mana yaalaa, mana barnootaa, ijoollee guddisuu hojjetan hundumayyuu, han Islaamaa, han Kiristaanaa, han Waaqeffataa kanaan dhala san bira hoo jiraate, Addi Bilisummaa Oromoo hini kunuunsaa. Hini eegaa, hini guddisaa, hini kabajaa, amantaa kamirra goree isa tokko irratti hin loogu. Inni kan biraa lafa Oromiyaa Oromootu harkaa qaba. Oromoon gosaaf qooda. Gosti balbalaaf qooda. Balballi dheedaaf qooda. Ilmaan Oromoo lafa Oromoo irratti qotanii nyaatanii guddatanii badhaadhuu malee abbaan ta'e tokko lafa koo irratti mirga qaba jedhee lafa Oromoo gurguruu mirga hin qabu. Lafti Oromoo kan irratti badhaadhan, kan irratti guddatan, kan irratti baratanii wal horan malee kan akka carqiitti ciranii gurguranii kan abbaan feete suuqiidhaa bittee fidde otoo hin ta'in lafee abbaa keenyaatu itti cabee lafa kana baase. Dhumarratti kan isiniin jedhu, dargaggeessi as jiru kun gatii baastan situ beeka. Dadhabbii faajjii keessan sintu beeka. Ammayyuu galmaan hin geenye. Isin sodaattanii Maammoon lammata ka'ee isiniin falmu. Maammoon lammata du'aa ka'ee ammas lammatan du'u. Taaddasaa Birruutu ammas du'aa ka'ee lammata akka du'uu barbaaddu ta'ee hin ta'u, garbummaatti haftu malee. Baaroo Tumsaa du'aa ka'ee lammatan du'u. Otu isin jirtanii. Jabaadhaa. Yoo jabaattanii hin saalfatamtu. Oromoon sadii waa sadii qabaachuu qaba. Jaallatamuu, saalfatamuu, yoo dhibde immoo sodaatamuu qaba. Adda godhadhaa, injifadhaa, galatooma.